Mandiisa dhaloota jabaa miira wal diddaa qara dubbiitiin jifu goota akeekni kaayyoo adda isaa irraa ifu beekaa abbaa jaalalaa wal jibbaa bakka hin qabne goota gubaa miira isaa jechattiin ibsu hin dhabne kan yeroo itti laanne wanna sabaaf dhukkubbii qindeessaa miira ummataa hayyuu ogeessa dubbii miira hawaasa kee hammaartee cummatta fedhii keessoo ummataa sagaleen dubbatta walaloodhaan baaftee yeedaloodhaan kuultee sona itti hortee qoqqoraaftee ultee ansii jira jettee dhugaa beela baafta sagalee keessanaan itittuu obaafta jabaa weedduuf geerarsaan caba sabaa suphuumu kan jechi jalaan dhumne arrabni raajii himu goota ariitiidhaan dadhabaa ol qabu arjaa'uma qabuun beelayaa dhaqqabu goota jireenya isaa sabaaf godhe aarsaa hojii oolmaa keetiin seenatu si faarsa gaachanummaaf simboon kee urjii samii dhaabsisa kiiloleen sagalee kee simbira hinaafsisa kalaqni walaloo kee sunniif filannoon jechaa ajab miidhaga ciigoo ijaarsi dubbii dachaa suutaan nama urursa akka ilmoo maseenaa sagaleen kee taliilli urursee nama seena faaya silaa daawwatan kafannoo irraan buufamne yeedaloon kee mi'aawaan dhagahameen kuufamne jaarsaa jaartii dargaggoo karaa darbuu hanqisa naannawa hawwachiisee allaattii gad harkisa marga tuuraa jeffata muka dinqisiifata kan maal jedhaasaan beekne bineensuu dhaggeeffata leenca fakkii namaa goota gootaaf mataa seenaa kee faarsuudhaaf yeroon nu hanqata tokko lamaa miti yaadannoodhaaf malee faarsineetti hin quufnu yaadannoo keef malee galmee seenaa gubbaa galtee tarree gootaa yoomiyyuu jiraatta akkamitti duuta galmee taaddee gubbaa tarree waaqoo guutuu hiriirtee jiraatta tasumayyuun duutu seeratu daangessa gootumatu hunduu itilaan biqilcha kan bakka saabu barumaan jiraatta galtee tarree gootaa tasumayyuun duutu mandiisa dhaloota Sako mucaa abbaa faadha kootii mucaa ilmaan gafaa dhugaa lubbuu keetiif ani yoo marrafaa waaroo gammachuu baaftee kaabbaa gaddaa uffattee du'a tasaa du'a gootaa gadii du'a yartuu olii duraanuu du'a siif hin malle duute nan teechisu nan raffisu waa'ee kan kee yeroon kaasu guyyaan taane harka laatte ni dubbatte ni falmatte eenyummaan koo kana jette haqa keetiif wareegamte ni dubbatte ni falmatte eenyummaan koo kana jette haqa keetiif wareegamte eeyyeen eenyummaa kee waa kanne dhugaa sobaan bakka hin buufne soba faarsaa hin jiraanne midhaan sobaa kaaftee hin nyaanne isa dhugaati goota bara baraan ni waamamta obboleessa koo anaaf tiruu kan si caalu humtuun jiru kan gaaf gaddaa kan gammachuu jiruu deegaa jiruu kophaa hin dandeenyaanuu baachuu kan gaaf gaddaa kan gammachuu jiruu deegaa jiruu kophaa hin dandeenya anuu baachuu Elabe wawaane obahin arganne Mimman korobis dangan sambe kamne Lafeda melate kalena kirkirte waliin ture gammachuun koo gammachuun gaafa ayyaanaa waliin kaana walii yaana wajjin nuuna wajjin nyaanna ni weeddifna ni shubbifna kokkolfine kofalchiifna kan gamanaa gamas baafna kan gamas yas ceesifna diinni taa'ee nyaara guura firri ammoo kolfaan du'aa tapha kan keenyan bo'aara maarree gaafas ture gammachuun koo ansi waliin dhalachuun koo guyyaa yartuu guyyaan taane marii malee manaa baatee qoreen dhoqqee keessaa tasa si waraante kulkultee bubbultee lubbuu kan kee tasa baafte guyyaa gaafa sana ayyaantummaan koof kee kan addaan fagaate sanaan dura ayyaantummaa walii qabna waliin baana walii yaana
guyyaa addaan natti ta'e garuu guyyaan gaafa sana guyyaa addaan natti ta'e garuu guyyaan gaafa sana guyyaa dukkanaa isa ifan qabne guyyaa wal waamnetu wal jalaan waanne akka ati taate guyyaa ani hin beekne natti dhiiftee deemte atuu seenaa garaa kan koon baane anis maarree kinoo maqaa kan keen kaasaa seenaa kee tan faarsaa gootummaa kee kaleen dhaloota barsiisaa bakka kan kee bu'een kaayyoo kan kee dhugoomsaa Waxabajjii 22 bara 2000 ilma hundeessaa boonsaa Hacaaluu goota dhiiraa gatu'ataa waltajjii yaasiisituu miira yeedaloo kee falaloo sagalee kee kiilolee isa tonneetti bitee Oromoon diina lole yaasa goota faarsitee jaalala boon daganne nama waan hundaan guutuu kan akka keen arganne sagalee kee marartoon yoo sirbitu jaalalaa hiriyyaa wal jibbeeyyuu sirba kee waliif gala gaafa gaachana baattee bodee kee mirmirsitu seenaa uummata Oromoo addunyaaf yoo ibsitu gaafa waltajjii abdee jirtuu jettee as baate utuu jiruu kan du'e du'aa baay'ee jiraate dafee qaqqabaa sabaa yaa gargaaraa hiyyeessaa goota seenaa yaadatu kan kaambii ammaaressaa dhibee saba Oromoo irra deemtee gaafatta humnaaf qarshii keen jettu baaftee irra dhaabatta bakka lubbuun kee baate kan kiyya baasuu nawwee situ bira dhaabbate nuudhaa faloo daawwee jirra jedhaanuun jettee akka jirru nutti himtee ofii jireenya dhiistee dacheetti gadde dhimte nuun jettee jirraa ofii keef maalan jiraa nama jiraachisanii hacee koduun jira seenaa gootaa hojjettee saba keef kan falmitu fakkii Taaddasaa Birruu yaa fakkaatti warqitu utuu du'an sodaatiin dhugaa uummataa labsaa seenaa dhugaa hojjettee saba keef taatee aarsaa maalan jira nuun jettee jiraachuutti nu waamtee jirra nuun jettee akka jirru nutti himte eessa jirta nuun jettee lafa jirru akeektee utumma nutti himin maaliif du'a qajeelte jirtu du'a keetiif immoo qaxalee konan obsaa gumaa kee dachaan baasaa Hacaaluu hundeessaa boonsaa ekeraan kee dhiphatiin ijoolleen koo maal nyaatu ekeraan kee dhiphatiin maatiin kiyya maal nyaatu ummanni Oromoo jira ijoolleen kee waan taatu qabsooti gootee duute ajjechaa suukanneessaa galmee seenaa isaa irratti Oromoon ni barreessa nuti gumaa kee baasnee seenaadhaan si yaadanna duutus nu keessa jirta Hacaaluu si jaallanna gumaa kee dagachiisuuf yoo fedhan galmee cufuu bultee bubbulti malee dhugaan dhokatee nafu bara baay'ee obsinee ijaaruuf jennee biyyaa abadan hin firoomnu gargar ba'uu nuuf wayyaa silaas hoolaadhaaf yeeyyiin maaltu kaa'e wal biraa Oromoon koo wal malee eessaayyuun qabu firaa ilma hundeessaa Hacee ilma hundeessaa ati yoomuu jirta onnee sabaa keessaa dhugaa dubbattanii bara kamuu keessaa kanaaf isin filee diinni isin ajjeessa eebbisaa duniyaafis maayyoo Muusaa lubbuun of wareegdan bara wayyaanee keessa daadhii galaanii fi Hacaaluu hundeessaa isin immoo dhabne bara piippii keessa lubbuu qaalii jabduu sabaaf kennitanii duubatti hin deebine dhugaa dubbattanii saba keessaniif jecha jiruu jibbitanii silaa akka caalaa bultumee yoonan jiraattanii waatu garaana nyaate kan kenna fakkaatee afaan koo dubbate kun qilentoo galee kun rabbi fudhate akkana nuun jedhe barnutti dhaadate haqa keessan dhoksanii kunoo bututanii haara hin galfanne jiruttuu du'anii rabbuu baasan jira bargumaa keessanii igni qulqullootaa kunoo biyya raase warra haqa keessan dhokse aarsaa kabalchiise dhugaa teessan baddus rabbuu ifa baase guyyaa du'aa qofa kabajuun silaa nuuf hin malle akka hawwii keessanii nuti walii gallee Oromoof Oromiyaan nagayaan jiraachuu yaadni keessan kelee yaa warra aangoon isin harka jirtu biyyi Itoophiyaa maaltu raasa jettu hanga aangoo qabattan lolumatti jirtu kalee waboof Tigraay har'a Suudaanittu dhugaa sabaa baasaa yoosan waa buqattu dhugaa sabaa baasaa yoosan waa buqattu